kabajamtoota fi hordoftoota chaanaala Luqmiitu akkam jirtan nagaa fayyaadha isin jechaadha. Har'aan tana viidiyoo takka qabannee isiniif dhufnee jirra. Viidiyoo kanarratti nama beekamaa hawaasa biratti beekamtii qabu nama aartii Oromoodhaa guddisuudhaan yeroo duraa sanitti beekamtii haalaan qabu san qabannee isiniif dhufnee jirra. Akka nama kana gargaartan isiniin jenna. Ega inni kun Yusuf Abdii takka Yusuf Kaarruutti beekanii namni mee isumarraa waa'ee isaa hunda sirriitti barannaa jechuudha. Mee maqaa keetii fi iddoo dhaloota keetii. Iddoo dhaloota keetii sagalee ol baasisa. Omboota. Iddoo dhaloota keetii. Injiinii yemmuu direerawaati. Direessaan yookiin diguutti direerawaati. Gaafa wallee kan eegalu. Dargaggeessi yoo ammaa Bara beekanii taa'u. bara kana Sagalee ol fudhadheef. bara 85 turee bara ammaa miti. Kan turaa bara dargaggeessi. Osoon kaasatan baasii turaa wallee wallee dalaguun kaasatan turaa jechuudha. Biyyattiin dalagee ture kaasatan. Amma barsi waraabaa. Mee ammaan tana yeroo duraatiif wallee akkamitti eegaluu dandeessi? Biyya gabaree keessatti ni eegalee jiru. Akkamitti eegalte? Maaltu ittisa kakaase? Hawwumatti uumuyyeedha hin qabu. Mabarri dina dirqanii baasanii dhugaa sanii ta'e osoo kaasatan baasin duraa eegaltee dalagee hombolcha bal'aadhaan bakka hunda deemee hunda deemee dalagee cookii gaariitti achumarree adisa boombii walii adisi jedhume kaasete jedhama. Kaasete eegaltee isaan amma Ali Shabboo fi Kadir Said faa wajjin eegaltee jechuudha kaaseta kana. Eegalee namaan gargaaree illee Ali Shabboo gargaaree wallee deemee hubate. Mee ammaan tana wallee ati qabdu jechuun wallee meeqani ta'a? Wallee alleen an qabu 43 gaa'ame. 43 ta namaa kannitee fi ta ifiif gallattee wajjin jechuudha. Wali dibba tokko ni taphaati mira. Yoo namaan kanneen binaayi biyyatti sibiil maanni beektaa jala sani. Jira qabu. Ya amata kaji. Abarraa kaji. Ramadan sadiji. Ali Jabbo Abuji. Abdi Abraham. Oleh sana jadi betul betul kau betul. Nama itu gara-gara. Egaa inni akka itti beekamu wallee isaa hedduu namaafis barreessee kennuudhaan ni beekama. Akkasumatti ifiifis hanga waa xiqqoo takka gallakkisanii qaba. Gaafa sanitti sirba waa'ee qabsoo Oromoodhaa kana kanaas gallakkisee jira. Mee sirba isaa san keessaa qabsoodhaa san mee haa tokko nuuf himu. Mee sirba qabsoodhaa qabdu keessaa tokko. Ani biru. Sagalee ol kaafadhe. Ya tuta Oromoo taatagi. Ya tuta Oromoo. Madiimale dantani. Madiimale suntani. Madiimale ajeerutani. Ayooma wararuma gulaabatani. Ayooma wararuma gulaabatani. Yaadon kota sana dalgee yaadata hawaamuuti. Eegalmaan Oromoo taa'ee beekan afaati. Arraa wajjin hojjete addunyaan beekame. Arraa wajjin hojjete yeroo beekate. Egaa akka seenaa isaa quba qabnutti sirba qabsoo kanarratti miidhaan adda addaa irra gahee ammaan tana akka ammaan tana jiru kanatti. Mee artistoonni ammaan tana wal quba qabdan jechuun warra duraan wajjin turtan san keessa mee eenyu faadhaa jira? Adii Mamadii Maasaa kaji. Eenyu amma. Adii Mamadii ma. Mukhtar Ahmad. Namanya.
आधे हो गए आधे ये अगर जन्ने हाँ नहीं जिरानी ये चुरार तो नहीं है आएगा मैं अम्मान तना हाली फैया कहती तो माल रजर में अकम जिरा हाली फैया कहती माल हाली फैया क्या जिस बात है जो कंप्यूटर अदर ताए रब मासू में आज जेल में और तेरे जीरो गड्ढे में जा जेट आती है अब सजी दे ये हमें तो दे होती है उनकी गली में जब बोलते थे वाला ना कल्पीन चलेगा वही आप तो मैं अम्मान तना वान मीटमा खकब्दु दे मिसरते हाथो वान दादारते माल तो सिजरा में होती है जो आना ये तो और वो उनके दूरी में आ रहे हैं अब कौन दावत ही छोड़ा कौन दे उन्हें तो और कौन दे दो बलिया तो मुझे बेकार आखिर में रहने को आखिर में गुए का हमारा मरेगा तो रांची अब सब मुझे ना मरेगा ये करना मरे होते कौन ना मरेंगे दौड़ करना कुछ अनुभव ये जो है काम करते हैं देखो कुछ amma me dubo gargaarsa hangam takkani qabda gargaarsa maalirraa qabda eessaa harkatta होते कौन रहेगा बड़ा नहीं जाते थे जो और अभी जो आका सुबह सब बार तीन तक आ रहे हैं मारे हम बिना कर eegaa yeroo ammaan tana kanatti 700 jechuun maallaqa jirre namni baatiirraa harkatee waan takka faayidaa siin godhu hin qabu inni kunis nama maatii qabu tokko waan takka illee godhuuf kaasenni isaati sun akkuma agartan kanatti tun maliyaa buleetii Yusuf Abdi takka Yusuf Kharruu jee jira kaasetaas ni qaba jechuudha kaaseta hedduudha qaba asirratti ilaal inni kun isa asirratti gaa goofareedha rifeensi isaatu haalaan guddatee jira jechuudha kanarratti innummaanuu Yusuf Kharruu jaanii ammaan tana haala nageenya isaatiif dhukkubni waan itti guddateef kunis itti mul'achuu dide nama haalaan qabsaawaa nama saba isaatiif quuqaba qabu ture akkuma agartan kanatti kaaseta isaa hanga abbaa sadii takka nu bira jira ammaan tana eegaa yeroo duraanii kaaseta waan tureef jecha yoo sirba kana memooriidhaan agarres ammaan tana isiniif irra goona waan kana hangasitti barbaannee isin dhageessisna kun footoo isaati asirrattis ni jira footoon isaa nun olaal akkuma asirratti agartan kana footoon tun taana kunoo isaa kana jechuudha nama kana ture inni kun ammaan tana yeroo ammaa kana immoo haalli isaa akkana ammaan tanaa kanarra jira jechuudha mee kanaafu ummata Oromoo warra ammaan tana si daawwachaa jiruunis maal jettaa mee waan dhaamtuuf maal jettaa waan dhaamtuuf qabanti akka fayyaatti jeetaa nagar gaariin barbaadaa jechuudha waan bira almaan barbaada dhugatti wannan barbaada fayyuwatti akkan akka fayyaatti jeeran akka wakkaan fayyaa waan dhabeen qabu rabbitan waan godhate antarmaan nagarta gajaa wala jedhama maal gargaarsi gaarii dhala gargaarta waan mugeetiin qabu yaa bilee amat afuriin kun qubata amat afuriin jeesaa amata afur osoo bakka tanaan ka'in asuma jiraattee miiqifte asuma jeesatu kanaafuu waan hiraalee jiru akkuma waan qaban hin gargaare tanaan dhaabamee meegaa akkaawuntii teetii fi kana kanaas ni qabdaami akkaawuntii teetis ni qabdaami maali jiruuti akkaawuntii buufa mana baankii jechuudha ni qaba eegaa mee isa sanis nutti agarsiisee akkaawuntii isaatis isiniif kannina namni rabbiin dandeessisee isa kana gargaaruu barbaadan akkaawuntii tanarratti akka gargaartan isiniin jenna namni saba isaatiif akka quuqama qabu kana jabaa fi jabeeffachuunis gaariidha isa kana haa gargaarree rakkina kana keessaa haa baafnuun isiniin jaa akkaawuntiinis tasaati akkaawuntii isaarratti ergitanii fi waan dandeessan jechuudha gargaarsa gootanii fi rabbi isin haa gargaaru akkaawuntii isaa isin agarsiisa eegaa akkaawuntiin isaatis
kuma takka diidami sagal saddeettamii lama duwwaa sadii Yusuf Abdii Jaa akkaawuntiin isaa kana jechuudha. Akkaawuntiin isaa hunoo akka asirratti agartan kana kuma takka hunoo laal kuma takka diidami sagal saddeettamii lama duwwaa sadii jechuudha. Namni gargaarsa isaaf godhuu barbaadan kanarratti gargaaruu hin dandeessan yeroo ammaan tanaa kana ifiif deemuu hin danda'u nama qabee bakka takka geessuudha. Maallaqa hanga 700 maal jedhu kanaa'u biyyee gargaarsa barbaade namaaf fuudhee deemaa malee ifiif deemuu hin danda'u. Namni gargaarsa isaaf godhuu barbaadan kanarratti akka gootaniif asumaan isiniif dhaamna. Ammaan tana mee atoo maal walii taatan isaan? Maal walii taatan? Anis abbaa fayyaa Yusuf Abdii Jaarraa anis mucaa isaanii ijoollee lama akka isa bira jirra gurbaan takkaanis maqaan fayyadamu. Illee kun gama takkaanis maqaallee waan qabu anis awwaala isa bira dhaabbatu jira. Waan ta'ellee deebilee waan danda'u akkasumattillee waa'ee qabisa garaatiinis jira. Kanaafuu animaasitu akka guyyaa isa bira jira akkasumattillee mee ati hanqa isa beekurraa jechuudha. Gaafa ati hangamirraa eegalee inni akkatti dhukkubsatee hinqamu eegale. Duraan inni taphaa gaafa hin dhalate duratti gama taphaa kana gama siyaasaatiin gama taphaa kana ture. Egaan addalamee biyya gaafa ijoollummaa egaa addalamee irraa gala mana hidhaa ture jechuudha. Egaa daanaa hambata torbaa kana booda egaa hidhaa jiru jechuudha. Duratti gaafa xiqqaa bilis mana hidhaa ture anis bakka biraatiin jechuudha. Yeroo sanitti inni isin wajjin turre egaa? Inni gaafa sadii bira hin jirre mana hidhaa jira gaafa xiqqaa uummata yaatu fuudhee isa bira dhageessisa. Maal walii taatan Yusuf wajjin? Wanni walii taanu obboleeyyan walirra dhalanne. Siif inni jechuudha? Anaa irra dhalate. Atiitu isarra dhalate? Mee obboleessa kee kana akkamiin beektaati? Isaa maal godhu beekta? Ijoollummaarraa eegalee isaa dura hawwisoo maabara bilisummaa magaalaa Kombolchaatti hin beeku. Eegas booda osoo jiruuti Alshabboo bira galee Adama Abroonii fi Qadir Saidii wajjin harki ka'ee jechuudha. Wallisaa ta'ee. Eegas waanuma warraa isaa waanuma uummata Oromoo kana bakka qabsoo karaa wanniidhaatiin karaa hawwisummaatiin qabsoorra turenne. Maal jaateeta? Taraa duraatu gaafa maabara bilisummaa keessa jirru. Walleen isaa adda addaa tasee ajaa'ibsiifte. Dur gaafa lola Ziyaad Barree irraa galle maqaa qeeroo kana kadura maqaa dha'ee addunyaarra mul'ise isa. Qeeroo wanni jaamu hin dhageenyechi dura sakkaan. Gaafas maal jee hawwisoo maabara irra dhiyeessan seeta gaafa mangisuun beeraayi gurusan. Lolaan seena kunoo cillimsoo harkee beeka kunoo mi'aa bilisummaa wayi qabsoo. Qaqqabdee qalti qeeroo wayi sargoo jee wallisu ture. Gaafa mangisuun wataadara walitti qabee wanni oofusan sameen oofusanis inni maal jee wallisa seete. Jeynoonni Itoophiyaa biyyaaf hin qabanii boodaan beelaawanii warraa ilmaan isaanii isinittiin dhaamaa uummanni bal'aanii jeeti gaggeessu ture jechuudha. Mee yeroo isa rakkinni adda addaa irra ga'ee hidhaan adda addaa hidhame sanitti jennuuti kana keessa as tarree amma kana keessa as kunne amma yeroo TPLF biyya qabate kana inni bakka wannuma kanarra osoo jiru warra isuma wallee kanarra osoo jiruuti bakka TPLF inni waraana keessa jira waraana jaarraati. Yeroo san keessatti ibsaa guutuu fa'aa Sheekh Abdurrahmaan fa'aa isaa warra amata 35 gaara taa'ee
TPLF hono Said Abdullah gubbatti rashane ganama razasati saayibota saayichu warri wanni wajjin ture ibsaa guutuu Sheekh Abdurrahman faa Muhammad Oromoo faadha waraana jaarraa keessa Iliyaan Saaruun faa ammas wallisoo gaafas saawwisoo jaarraa ture inni hoggaasan tapha san keessatti gaafa tapha tokko inni yaatuuta Oromoo taa badii malee tufamtanii badii malee ajjeefamtanii sayoomumaa bararrumaa guyyaan if bartanii yaa cunqursaa sirna dabree yaa daddumee waan nu gootu dhiiga ilmaan Oromoota meeqa dhimteenu awwaalte arraba diintee mul'atte je'eeti wallisee jechuudha. Sanirratti sandaqaa takka Sayyid Abdallaa jala dhaawatee rifeensaa sanii cira ture achitti dhufanii tishir jaanii fuudhanii torbaan sadii guutuu dhabamsiisan. Torbaan sadeen kana nuti du'e jennee taraanne eegas fotoonii keessatti mana dukkanaa dachii jalatti osoo cafaqanii Khalupun qabne kana achi keessaa gaaramni guyyaan ga'u malee du'u achi keessaa ol baasan. Amma gaafa noqqana qotoonii jira bara qotoonii raayi andenyaa xaabiyaa gaziiratti dabarsanii jaale. Achittiin halee dhalee dhiiga firra yaasaa andenyaa xaabiyaa san dhaqee isa laale hajjiruu takka hin qabne. Achirraa fuudhanii hanga ji'a tokko achitti cafaqamee andenyaa xaabiyaa gaziiraa keessatti eegas shilillee gadda barsanii amata kudhanii dhame. Gaafa san duba cidhaan isaallee qadhabaniiti akkan dhalle sangoomee eegas ilmaan lamaan san booda hin dhalle obboleessa. Lamaan achi ture dhalee. Ilmaan kana san dura dhalee jechuudha. San dura dhalee eegas booda egaa amata kurnan san hidhamee ba'e ilma hin dhalle. Cidhaan qadhabanii dhiigni gara deebi'ee cidhaan saayitaa hanga amma nyaateen dhugu dhiiga fincaana arrammoo rabbiif galataa. Warri dirreetii fi amata tokko dura nu gargaaranii Abdii Usmaan faana haa galatoomanii fayyaa Rabbi haa kennuufi Rabbi haa jiraachisuuf biddeena bareedaa Rabbi haa baasuufi ilmaan Oromoo kana cufaa Rabbi waliin haa deemu akkasitti jechuudha. Abdii Usmaan nu gargaaree hanqa waa meeqa lubbuusaa haadhaadhiyyinee haqarree rage Rabbi wajjin naa deebisan takkatti isaa fi Anwaar Mahammad Abdii Usmaanii fi Anwaar Mahammad lubbuunaatti deebisan. Lubbuunaatti deebisanii ijoolleen san naa haadhaadhiyyanii amma Rabbiif galata ulee abbaa lama godhatee akkanatti akka takkaan ejjechaa laal akkasitti ulee lamaan ol naa ka'ee Rabbiif galataa ilaa hangammaa eega lafa gahee ciise amata sadii hanqa kalloorra ciisu jiru. Achi dura nama tittirataa jechuu qilleensa addunyaarraa hanga uleen san keessa jirtu. Dagaa bara kuma lama raayisee galamee lama jaarraa ganda kana keessa jira jedhanii gorroo mandaraanti bakka jaamu kana keessatti poolis xaabiyaa kanatti bara kuma lamaas akkasuma cafaqanii dhiiga tufsiisanii marmaariin halkan irra bulaa dhiiga fincaanu kana ganama wagguun dhaqee laalu jiruun qabna kana laal du'aa kanatti hin dhaqa bara kuma lama jechuun bara kuma jaamu san irrattis roorroon hedduu irra geesse. Uleen hanga duraan dandamata qabullee guyyaa san haalaan guyyaa bara kuma lamaa sun akkasitti uumame. Achirraa eegalee takkaa qarshii takka dalagate hin nyaanne jechuudha obboleessa kiyya bara kuma lamarraa eegalee achi turallee hanga daddalagatu. Mee yeroo inni hidhaa sanitti maatii keessan irraa rakkinni gahee fi kun ni jira. Jaartiin isaa ammoo haati obsaa sun deemtee hanga ilmaan isaa sadaqaatti kadhattu takkatti isa duuba ijoollee sana guddiftee achirraa baheetillee waan takka faayidaa qabaatee qarshii takka dalagatee takka ilmaan isaa ammas ruufannee eega mana hidhaa sanarraa bahe haadhumaatu hooliitti godhee guddise. Egaa akkuma dhageessan kanatti haadha mana isaa dhiyeessuu hin dandeenye haati mana isaa waan asitti hin argamneef jecha ammaan tana obboleetuma isiitii fi obboleessa ilma isaatii kan isiniif dhiyeessine akka isin gargaartan abdii isinirraa qabna. Chaanaalli keenya xiqqaa ta'us viidiyoo tana namni peejii feesbuukaa qabdanis warri chaanaala adda addaa qabdanis viidiyoo tana irra gabbuufadhaa irra gallakkisaa akka inni kun gargaarsa argatuuf namuutu gahee keessan baadhaan isiniin jaa. Viidiyoo kana garuu hadaraa namni takkalleen osoo gargaarsa akka inni argatuuf share hin goone bira hin dabrinaan isiniin jaa. Gamanumaan chaanaala keenya subscribe godhaadha. Dirqama Oromummaa baadhaan isiniin jaa. Galatoma.